Soorattii barattuu cimtuu gaarii turtee barnoota isheetirratti bu'aa qabeettii barsiistuu uummata goddanyoota ishee waliin barattu ture. Yaa ta'u malee muudannoon ishee mudate kan baay'ee wanta nama ajaa'ibuu fi nama gaddisiisudha. Soorattiin yeroo ammaa kana keessa lubbuun ishee akka darbuu fi akeekamsiisaa irra jirti. Haati ma- haati haati soorettii harmee atu caaltuu maaloo mucayyoo kan koo naaf gargaaraa mucayyoo koo naaf lubbuu ishii naa baraaraa jechaa jirti. Yaa ta'u malee soorettiin ilmi ishee wayinis immoo hiriyaa ishee malee nama dargaggeessaa mana barnootaa yeroo barattutti kan gudeeddamtedha. Yaa ta'u malee umurii ishee malee waan gudeeddamteef du'aa fi baraarin ishee kan hin beekamnedha. Akkas jettee dubbatte kaa ani jaalala keessa kootii malee kan na gudeede maqaasaa ba'iisuu danda'u jechuudhaaf itti dubbatte. Yaa ta'u malee yeroo kana keessatti hiriyaan soorettii baay'ee gadditee mana barnootaa keessatti boo'ichaa isheetii fi imimmaan ishee dhangalaasaa jirti. Yaa ta'u malee ani sooree baay'ee yaadee sooree bakka jirtu harka qucuun qaba jechuudhaan itti dubbatte hiriyaan ishee atu caalanis jabaadhu homaa miti sooree mooyyuu mana yaala deemnee akka inni agarru atis in agartaa waliin deemnee yaa ilaallu ammaa fi jabaadhu jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kana keessatti caalaan waan garmalee gaddeef mataasaa gadi qabate ani sooretti abee jiraachuu hin danda'u seerotti eenyu kan kanarraan gahe lubbuu ishee amma dabarsuu fi afaaf biyyee ishii godhee ishii teechise jechuudhaan itti dubbate. Yooyyaa jaalatamtoota fi kabajamtoota maatii chaanalsiifanii jalatti argamtan nagaa waaqayyoo isin haa baay'atu jecha har'a immoo hiree jaalalaa irraa kan madde dirmamuu jaalalaa kan jedhu qabannee dhufnee jirra. Yaa ta'u isinoo mana kana sabskiraayib laayik sheer gochaa jirtu manni kun barnoota guddaa fi dirmamuu jaalalaa keessatti onnee namaa waan cabsu tokko tokko kasin biraan gamu jenna. Yaa ta'u malee atu gammachuun caaladaa maal sodaattaa wanti dhufu tokko hin jira. Sodaataan nama akkamiiti ati jechuudhaan itti dheekkama. Yaa ta'u malee gammachuunis mataasaa lafatti gadi qaraqaree gochaa fi yaadni kun waan naaf fudhatamnee fi kanaafuu maal ta'uu qaba jedhee uffata isaa baasee karaa adeemaa jira. Poolisii caaltuudhaanii atoo poolisii gammachuun gara mana yaalaa ishee deemee ispeektara waliin ispeektar maal gochaa jirta jedhee gaafate. Ispeektarris akkana jedhe saajin maal yaaddaa kanaafiyyuu maaliidhaan akka isheen gudaaddamte kanarraa ishee geesse irra gahuu qabna jennee itti dubbate. Saajinis yeroo kana keessatti ispeektar mucayyoon tuni kan ishee lubbuu isheetiif akka dabarsitu yeroo ishee malee kan ishee gudaade wayin barnoota mana barnootaa keessaa barattoota dargaggootaa fi barsiisotaan ala homtuu hin jiru waan jedhu kan ofitti agarsiiste. Innis ispeektarri akkas jedhee deebise. Atis kana yaada kana waan qabattee jirtuuf akka galmaan geessuu fi isa faana akka buutu ani mooyyuu wantoota hafee battalatti irra geenyee mucayyoo sana gudaatii fi dirgatii ishee irratti fassamame kana bilisa baasuu qabna jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti isheenis dooftar ispeektar jechuudhaan deebii deebisteef. Yaa ta'u malee ani immoo iddoo kanatti waan tokko kanan dubbachuu barbaadu baay'ina jireenya ammaa kana keessatti shamarran baay'een umurii ishee malee hirmee ishee malee umurii gabaabbachuu fi kaayyoo isheetirraan kan gargar ba'aa jirtu namoota baay'eedha. Akkuma diraamaa kanarraa hubannetti yeroo baay'ee namoonni
akkasitti osoo hirmeen hin ga'in mana barnootaa keessatti wantoonni akkasii irratti mudannoon akkasii akka mudamu beekamaadha jechuudha. Mikinyaan gara mana barumsaa keessatti yoo fudhanne barsiisotaanis batalayii ijoolleen baadiyyaatti baratan wantoonni akkasii qormaanni akkasii kan jiru beekamaadha jechuudha. Yaa ta'u malee yeroo kanatti hiriyoonni sooretti abbuusheetiif baay'ee gaddanii mana barumsaa ta'anii akkamitti ta'uu danda'a jechuudhaan itti dubbachaa jiru. Yeroo kana keessatti caalaan karaa keetiif hin dandeenye taraa keedhaa ani gammaan jammaree jechuudhaan alkoolidhaa fi gara qumaaratti kan inni deemedha. Wanti hunduu muuxannoo barbaachisa ani ishee obsee jiraachuu hin danda'u jechuudhaan hiriyoota isaatiif dubbate. Yaa ta'u malee yeroo kana keessatti ispektarichi poolisii waliin saajil wajjin walii galuudhaaf dhiigaa fi damee ishee barbaaduuf shamarran tana eenyu akka gudeede baruudhaaf dargaggoo karaarra deeman qabanii affananii akka mana duwwaatti galchanii dhugaa ishee akka isaa baasisan kan goosisanii jiranidha. Yeroo kamiyyuu harmeen gara haadha waan ta'eef deddeebitee mana gara poolisii deemtee mucayyoo kan koo dhugaa ishee na baasaa jechuudhaan kan isaan gaafatu ture. Isaanis imimmaan harmee sanii ilaalanii wanta ishee gargaaruu qabna jedhanii karaa isaanii irra deemaa jiran. Yaa ta'u malee yeroo shakkamaa qabatanii gara baafa deemanii shakkamichis hoo barbaadanii najjeesaa ani gocha akkasii hin qabu jechuudhaan uffata nafasaa gubbaarraa baasee lubbuun isaa darbee fi hin darbine ta'ee wanta beekamu tokko iyyuu hin jiru. Ispektarichi garmalee waan aalee fi shamarran irratti dirgatiin akkanaa maaliif akka dhaabbachuu hin qabne waan itti dhaga'ee fi garmaleedha kan isa reebe. Yaa ta'u malee yeroo kana keessatti harmeen isheetis baay'ee waan nama gaddisiistus teessee boo'aa jirti. Yaa ta'u malee dhugaan ishee eenyu akka nyaatee fi eenyu akka gale amma gahuyyuu hoomiyyuu hin beekamne. Yaa ta'u malee yeroo tokko tokko wanta nama baay'isee nu fayyaduu fi kan nu fayyadne hin beeknu. Hiriyaa baay'isuunis waan namarraan gahu tokko hin beekamu. Mucayyoon tun eenyudhaan akka baddalamtee fi eenyu gocha akkasii akka irraan gahame beekamuun hin dandeenye jechuudha. Innaa waan baay'ee nama sooretti waan baay'ee nama gaddisiistudha. Hiriyoota ofiitiin gocha barnoota isheetirraa gufuutti ta'anii ishee hambisiisan. Akkasumas immoo mana barumsaa keessatti baay'ee cimtuu fi barumsaan akka hiriyoota isheetillee gargaartu kan diraamaa kanarraa hubanne jechuudha. Diraamaa sooretti jedhu haaraa kan argannee nu bahe jechuudha. Isinoo mana kana maal gochaa jirtu? Mana kana maal gochaa jirtu? Sabskiraayib, laayik, sheer gochaa jirtu. Akkasuma ta'e immoo guddaa galatoomaa isiniin jechaa jira. Waan na waliin taatanii yeroo hundumayyuu jabaadhu hin dandeessaa. Wanta ati hin dandeenye hin jiru jechuudha. Waan na faana taataniif guddaa tokko naaf galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Akkasumas immoo qophiin ani qopheessee gara keessanirraa hin gahu bakka ani dogongoree fi bakka ani sirreessuu qabu yoo jiraate koomantii irratti akka naa beeksistan isin barbaada. Homoo akkasumatti itti fufii qaxalee koo hin dandeessa wanta hin dandeenye hin jiru wanta viidiyoo koo yeroo hundaa sheer naaf godha. Akkasumas illee laayikii illee naaf kennaa isiniin jedha. Laayikii tokko naa gootan jajjabinaa fi viidiyoon kan koo iyyataa akka argatu na gargaartanii jechuudha. Sheeroo naa gootan immoo faamiliyaan biraa akkan argadhu na gargaartan jechuudha. Koomantii irratti immoo yaada keessan naaf teechisuu hin dagatinaa isiniin jechuu barbaada. Tokkummaa badhaadhina milkaa'ina kallattii fi iddoo irra jirtanitti isin haa baay'atu isiniin jedha. Wanna waliin warra jirtan dagaaggamee ulfinni keessan kabajni keessan haa baay'atu isiniin jedha.
baay'ee siin jaaladha. Yeroon kan milkii, kan badhaadhinaa, kan tokkummaa, kan walii galtee nuuf haa ta'u. Hedduu keenya shirranyaa mortuu nurraa cabdu sinin jedha. Baay'ee siin jaaladha. Dhugaa እና yeroo gabaabaa keessatti immoo na guddistanii darajaa guddaarra akka na geessisan abdiin qaba isinitti nan amana sinin jechuu barbaada. እና ፋሚሊ akkuma argaa jirtanii manni kun mana haaraadha. እና sinu argaa jirtanii wanta isinitti himu tokko hin jiru. Baay'ee sin jaaladha. እና baay'ee sin jaaladha, baay'ee sin kabaja. Hanga viidiyoo itti aanutti turtii gaarii isinii haa ta'u. Viidiyoon xiyya har'aa baay'ee gabaabduudha. Naa turaa baay'ee sin jaaladha. Baay'ee paartii 4 jennee dhufnaa.